Maqaabaa kan ilmaa kana fira qulwaaqee tokko amiin. Garbicha manamaa nataasi sabbaa koo garbicha manamaa ulaagaa naanguutii akka mucaa namaa isa natti laattee diinaara abbaa shanii asna wajjin taanaan nan godha kudhanii haalli roobas ta'e jijjiirraan qilleensaa akka addaan nan baafne nataasi sogeessaa ayyaanaan na gurgii haalan dandamadhaa ati carraanaaf ta'ii daldaleen buufadhaa daraaraa ganamaa galgala harca'u anis hin barbaadu tasa akkas ta'uu atis kanan feetu naaf adda yaadne kee garbicha manamaa nataasi mucaa kee sanyii isa dhagaarraa kan bakki ittiin tolle qoreedhaan qabamee akka hin okkolle isa natti laatte ergaa koo fulduraa galma koon naga'i ati dursina duraa galma koon naga'i ati dursina duraa ganama bareedee akka tiksee gaarii galgala kan banneef ati na gargaari erga natti uffistee wayyaa isa cidhaa ansiifan ergama maaliifan sididaa yoo yandoon hammaate bokkaan inni gannaa gubee nama xaluus aduun inni bonaa ati na wajjin taanaan haalota hammaataa galaanni hiramee ofiisaaf dhaabbata siif amanamee akka abboota kootti gonfoon sirkaa fudhaa guyyaadhuma kootti huccuu kee qabadheen si duukaa daa'ima biyya koo galgalaa foolii fuudhaan deema biyya dhaala kootii yemmuun ta'ee yaadu rooba gannaas ta'ee hin dadhabu aduu asiifachi ilaalee haalota jiruu koo sirratti gungumee sin dhabu abbaa koo sirratti gungumee sin dhabu abbaa koo maashaan qaama kootii gaafa inni socho'u gaafa siif ergamee booddee sirraan qo'u dugdi koos gajjettee dhaabbataan yoon deeme ergama koon dhiisu tokkicha muudame ergama koon dhiisu tokkicha muudame wanta dhuga jallaa isa waliin makaa siin abbaa koo dhiisee aneessuma naqaa maafa waadaa gala warra naaf hin tolle abbaa fi haati koo hamma keenaan olle gaafan siif gurguree siif ajajame ofii koos jiraadheen siifis amaname guutummaan qaama koo siitiin calaqqisa simboo sirraa argateetu anaan jiraachisa surraa jaalala keen marfamee yoon deemu mudaan koo mul'atu anis hin qeeqamu ati inni nafaanaa guddaa hunda caalu natti irrata jedhees booddee koon ilaalu yeroon siif ergamu ani leencaan sodaadhu keetiinan jiraadha ofiin karoorfadhu sagaleen keen beeka atis kan koo beekta maalan ta'an jedhu dursitee akeekta waa'ee koo yaadda'u sirrittan of gata maalan ta'an jedhu waa'ee soorataa qorratu na rukuta aduutu na nyaata ani keessaan qabu kanaaf si furmaata tempereecherri koo ol ka'ees gad bu'ee safarri dhiiga koo erga si'iin ta'ee dawaan koo sakamii kamtu na fayyada hunduu sirka jira maaluman barbaada dhaannaa onnee koo ofii keen safartee madaala qaama koo ergati agarte siin galateeffatu ribuuf kaleen kiyya ati nyaata kooti uffannaadhaaf fayya arraba koo kanaan dubbadhee waa'ee kee xumuruun danda'u guddaadha oolmaan kee miciree yeroon ture garaadha koo keessaa achiitii na fiddee na taasiste ogeessaa arrabni koos gingee yaadni koos hamaadha karoora keef malee as hin ga'u dhugaadha homaa tokkoon qabu waan an siif deebisu galanna afaan kootii si haa gammachiisu kakaastee abbaa koo kan na jalqabsiiste xumura koo tolchii erga na eebbiste tajaajila koo eebbisi firiin irraa dhufu ogummaa qabaadhee akkan itti fufu galanni waaqayyoof haa ta'u.